jiruu dachee irraa garaa kee hidhattee murtii hamaa akkasii maalumaaf filatte? ለማንኛውም እንቅስቃሴ ጫት ልክ እንደ መኪና እንደ ነዳጅ የሚያስብ ትውልድ ቢመከርበት ጥሩ ነው። እየጎዳ ነው። በተለይ አንዳንዱ አካባቢ በጣም ችግር ነው። የሚኖረው በሴፍቲ ኔት ነው። እርሻ አያቅም። ይሄ ቦታ ታርሶ አያቅም። ኦዱቴኛ ጀልቀባቲን sirni awwaalchaa qananii addunyaa raawwatamaa jiraachuun ibsame. Oduudhuma walqabateen poolisii magaalaa Finfinnee ibsa laateen du'a qananii addunyaa qorachaa jiraachuu mirkaneesse. Sirna awwaalcha qananiitii fi ibsa poolisii magaalaa Finfinnee laate isin biraan geenya. Oduu biraatiin Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed waggaa eeggatanii yeroo lammaffaatiif uummata Harargee arrabsan. Waggaa dabre ji'a akka arraa uummanni Harargee hundi akka suusii qabuutti kan ibsan Abiy kaleessa immoo uummata qonna hin beeknee fi harka namaa eeggachaa turedha jechuun arrabsoo cimaa fayyadaman bulchaan Itoophiyaa. Gabaasa bal'aa qindeessineerra. Oduu biraatiin kantiibaa magaalaa Adigiraat balbala cabsanii waajjira kantiibaa gareen Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el dhuunfachuu himan. Kantiibaan waajjira cabsee seeneeraa jedhame immoo himannaan kun himannaa sobaatii jechuun morme. Oduudhuma walqabateen pirezidaantiin yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa Maqalee keessaa baqachuu miidiyaalee naannichaa gabaasan. Pirezidaantiin kun feesbuukii isaa gubbatti haleellaa nurratti raawwatameera jechuun himatanii mootummaan federaalaa akka birmatuuf waamicha godhaniiru. Naannoo Tigraay keessatti kaleessa dhukaasnis tureera. Dhimma kanarratti gabaasa bal'aa qindeessineerra. Ashama akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhaggeessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin Ministeerri muummee Abiy waggaa eeggatanii yeroo lammaffaatiif uummata Harargee arrabsan. Waggaa dabre ji'uma akka arraa uummanni Harargee hundi akka suusii qabuutti kan ibsan Abiy kaleessa immoo uummata qonna hin beeknee fi harka namaa eeggachaa ture jechuun arrabsoo cimaa fayyadaman. Bulchaan Itoophiyaa Harargee deemuudhaaf ji'a tokko ol karoorsaa kan turan Ministeerri muummee Abiy guyyaa kaleessaa Harargee deemanii hojiilee misoomaa daawwachuu isin biraan ga'uun keenya ni yaadatama. Yeroo haga Itoophiyaa bulchan waraana keessaa ba'ee kan hin beekne bulchaan Itoophiyaa kun xiqqoo naannoon inni kaleessa itti imale jechuun Harargeen bakkoota biraa irraa gama nagaatii wayyaa qabdi turte. Haa ta'u malee faallaa kanaa garuu seenaa waggaa 50 keessatti Harargeen yeroo duraatiif barri itti diinagdeedhaan cabxe bara bulchiinsa Ministeera muummee Abiy turte. Dugugguruu diinagdee biyyattii kan ta'e Jimaan erga Ministeerri muummee Abiy aangoo qabate takka haala bareedaadhaan gurguramee akka hin beekne qonnaan bultoonni Harargee deddeebiin ibsaa turan. Daldala Jimaa mootummaan kallattiin harka keessa galfachuun isaa kana hunda fideeraa jedhu qonnaan bultoonni. Inumaa Ministeerri muummee Abiy daldala Jimaa keessa harka galfachuu bira kutanii Jimaa waan jedhamu Harargee keessa dhabamsiisuun karooraaf kaayyoo isaanii akka ta'e waggaa akka arraa ifatti labsanii turan. Ministeerri muummee Abiy waggaa dabre ji'a akka arraa bakka bu'oota Islaamaa walitti qabee waajjira isaatti gaaffilee isaaf dhiyaataniif deebii kennee ture. Kanaanis Jimaa guyyaa tokkoon balleessuun ni rakkisa garuu adeemsa keessa ni dhabamsiifnaa jechuun dhaadatanii turan. በአንድ ቀን አናጠፋውም ይሄ ነገር ልምምዱ የቆየ ስለሆነ ግን አስቡበት. Bakkoota tokkotti sababa Jimaa kanaan rakkootu jira. Warra yoo hin qamaane akka waan hin jiraannetti ilaalantu jira jechuudhaan uummanni Islaamaa keessumaa baha Oromiyaa akka waan haraaraa yookaan suusii Jimaa qabaniitti ibsuuf yaalan. Sababiin itti Jimaa balleessuu barbaadaniif Harargee guutuun suusii Jimaa qabdi jechuun Ministeerri muummee waggaa akka arraa kan dubbatan. Yeroos Harargee guutuun Jimaa qama'uudhaaf qofa barbaaddi jedhanii haala sanaan Ministeerri muummee Abiy uummata arrabsuun
mormii kaasee ture. Kaleessa immoo waggaa akkasii eeggatanii Harargeen ummata harka namaa eeggatu jechuun arrabsoo biraatiin gadi ba'an. Bulchaan Itoophiyaa ji'a tokko guutuu Harargee deemuudhaaf erga dhama'anii booda kaleessa Harargee bahaatti argamuun aanaalee hedduu keessatti hojiilee misoomaa ilaalaniiru. Harargee deemanii bakka jimaa guddaan jiru caalaa bakka qamadiin xiqqoon jirtu ga'uunis haasawaa godhan Abiyyi Ahmad. Ministeerri muummee kun kaleessa wayita Harargee bahaa Mayyuu Mulluqqee ga'an ibsa kennaniin qamadiin hektaarri miliyoona 3.5 qotamaa jiraachuu mirkaneessan. Itti dabaluudhaanis Harargeen ummata qonna hin beeknedha jechuun arrabsoodhaan kan eegalan Abiyyi Ahmad sababa kanaan waggootaaf ummata seeftineetiidhaan jiraachaa ture ta'us dubbatan. Dabaluunis ummanni kaleessa harka namaa eeggachaa ture sun ofiif qotatee qamadii facaasuu argineerraa jedhan Abiyyi Ahmad. የሚኖረው በሴፍቲ ኔት ነው። እርሻ አያቅም። ይሄ ቦታ ታርሶ አያቅም jechuun osoo isaan aangoo hin qabatin Harargeen guutummaatti harka namaa eeggachaa turte akka Abiyyi dubbatanitti. Abiyyi wayita dubbatan Harargee miliyoona 1 ol ta'u seeftineetiidhaan jiraachaa turaniiru. Arra ummanni sun bilisa baheera jechuun dubbatan. Ministeerri muummee Abiyyi ummanni Harargee guutuun yoo qonna hin beekne maaliin jiraachaa akka turan ibsuu dhiisanii irra deddeebi'iin haasawaa isaaniitiin ummata lafa qotuu hin beekne jechuun afaan Amaaraatii fi afaan Oromootiinis dubbataniiru. Dhugumatti sagantaan seeftineetii Itoophiyaa ture bakkoota hedduudhaaf kennamaa turuu wal naman gaafachiisu. Harargeettis akkuma naannoo kaanii hiramaa turteetti seeftineetiin akka dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ibsutti haga bara 2018tti walumaa galatti namoonni seeraan galma'anii seeftineetii fayyadamaa turan guutuu Itoophiyaatti walitti dabalamee haga miliyoona 2.5 ga'u. Akka Abiyyi Ahmad kaleessa jedhanitti immoo Harargee qofti nama miliyoona takkaatu sagantaa sana fayyadamaa ture jechuun dubbatan. Garuu dubbiin Abiyyi guutummaatti soba adii ture. Inumaa faallaa kana dhaabbanni mootummoota gamtoomanii walakkaa bara 2024 ibsa baasee tureen ministeerri muummee Abiyyi aangoo qabachuu hordofee bara 2018 haga 2023tti namoonni seeftineetii fayyadama miliyoona 6 ga'uu ibsee ture. Kunis sababa waraanaatiin buqqaatonni dabaluu hordofee kan mudate ta'uu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii hubachiisee ture. Gama biraatiin Harargeen qotuu hin beektu wanti jedhu soba qofa osoo hin taane jecha ministeera muummee Abiyyi Ahmad irraa hin eeggamnedha jedhu namoonni eda dhimmicha irratti yaada laatan. Uummanni baha Oromiyaa uummata dhagaa cabsee baxxisuun jimaa achirra dhaabee jireenya gaarii jiraachaa turedha jedhu. Kaleessa dubbii Abiyyi hordofee namoonni yaada laachaa jiran akka lafa Oromiyaa taanii lafti Harargee qamadiidhaaf kan hin mijanne ta'us uummanni Harargeetis jimaa qabuun warra kutaalee kaaniitiin jireenya walqixaa jiraatu turan. Qamadii facaasuu haa baatanii malee akkuma kutaalee biraa qamadii ni fayyadamu. Kunis jimaa qaban fayyadamanii gurguratanii jiraachaa turan. Harargeen lamaan Abiyyi Ahmad akkuma aangoo qabataniin karoora jimaa dhabamsiisuu waan qabaniif daldala jimaa adda kutan. Kanaaf immoo ofiif harka keessa galfachuun ummata irraa agabsanii turan. Arra immoo deebi'anii bulchaan Itoophiyaa ummata lafa qotuu hin beekne jechuun ummata san keessa dhaqanii arrabsoo eegalan. Oduu biraatiin sirni awwaalchaa Qananii Addunyaa raawwatamaa jiraachuun ibsame. Oduudhumaan wal qabateen poolisiin magaalaa Finfinnee ibsa laateen du'a Qananii Addunyaa qorachaa jiraachuu mirkaneesseera. Guyyaa kaleessaa barii sa'aatii 10tti gamoo 5ffaa irraa kuftee du'uun ishee kan himame Qananii Addunyaa sirni awwaalcha isii raawwatamaa jiraachuun himameera. Kanaanis wayita oduu tana qindeessaa jirrutti reeffi Qananii Addunyaa mana obboleettii ishee sulultaa irraa bahee bakka awwaalchaa gaheeti jira. Osoo bakka awwaalchaa hin gahin dura sirni gaggeessaa Qananii Addunyaa sa'aatii 9 irraa eegalee bataskaana Kaateediraal Sillaaseetti taasifameera. Oduudhumaan wal qabateen poolisii magaalaa Finfinnee du'a Qananii Addunyaa Waaqoo erga odeeffannoon isa qaqqabee kaasee garee qoratu hundeessee qorachaa jiraachuu arra himeera. Akka ibsa poolisiitti Qananiin kutaa bulchiinsa Lammii Kuraa aanaa 3 bakka addaa manneen Saanshaayinn jedhamu fuuldura gamoo Wuddaaseerra jiraataa kan turte yoo ta'u akka lakkoofsa Itoophiyaa Bitootessa 2017 halkan keessaa naannoo sa'aatii 10tti mana ishee gama keessaatiin karaa kutaa kushiinaa yookaan alawaadaatiin barandaa irraan akka darbii 5ffaarraa kufte himeera. Sababa yeroodhaaf hin beekamneen kuftee wallaansaaf osoo gara hospitaala yaanneet geeffamaa jirtu lubbuun ishee darbuu poolisii magaalaa Finfinnee
ibseeram. Bakka taateen kun itti mudate deemuun ragaalee teeknikaatii fi taaktikaa walitti qabu kan ibse poolisii magaalaa Finfinnee reeffi qorannoo dabalataatiif gara hospitaala Daagmaawit Minilik akka geeffamus taasifamuu himeeram. Poolisiin yeroo Qananiin Addunyaa barandaarraa kufte sanatti mana keessa kan ture abbaa warraa ishee Wallisaa Andu'aalam Gosaa to'atee qorachaa kan jiru yoo ta'u yeroo itti aanutti qorannoo dhumaa ummataaf ifa akka godhu ibseeram. Bu'aa qorannoo yakkaa poolisii dursee odeeffannoowwan fuula miidiyaalee hawaasaa garaagaraa irratti darbaa jiran sirrii akka hin taane kan hime poolisiin Finfinnee adeemsa qorannichaa irratti dhiibbaa hin malle qabaachuu akka danda'u hubachuun namoonni odeeffannoo dogoggoraa dabarsanii fi tamsaasan gocha isaanii irraa akka of qusatan hubachiiseera. Oduu biraatiin Kantiibaan magaalaa Adigiraat balbala cabsanii waajjira kantiibaa gareen Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el dhuunfachuu himan. Kantiibaan waajjira cabsee seeneera jedhame immoo himannaan kun himannaa sobaatii jechuun mormeera. Oduudhumaan wal qabateen pirezidaantiin yeroo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa Maqalee keessaa baqachuu miidiyaaleen naannichaa gabaasan. Pirezidaantiin kun fuula feesbuukii isaanii gubbatti haleellaa nurratti raawwatameera jechuun mootummaan federaalaa akka dhaqqabuufis gaafataniiru. Ji'oota fatakaaroo hamaa keessa kan turte gareen wayyaanee amma dhukaa isaanis wal eegalteetti. Ji'oota dura gareen Dabratsiyoon Gabramikaa'el erga kora 14ffaa humnaan gaggeessee eegalee gareen TPLF bakka lamatti fottoquun jechaan wal tuqaa turan. Amma gareen kun jecha bira dabree qawweedhaan kan wal eegale yoo ta'u kanaanis magaalota naannoo Tigraay hedduu keessatti dhukaasni guyyoota lamaan dabre dhaga'amaa tureera. Sababiin dhukaasni naannichatti banameef inni guddaan naannicha to'achuudhaaf yaalii godhamaa jirudha jedhame. Kanaaf immoo fakkeenyi Adigiraat yoo taatu tibbana magaalaa tana to'achuudhaaf gareen Dabratsiyoon Gabramikaa'elii fi garee Geetaachoo Raddaa gidduutti morkii jabaan tureera. Haaluma kanaan kantiibaan lama magaalaa tanarratti kan wal qabe yoo ta'u tokko Dabratsiyoon Gabramikaa'el kan muudeedham kaan immoo Geetaachootu muude. Amma dura kantiibaa obbo Geetaachoo muudeetu magaalattii qabatee gaggeessaa ture. Guyyaa tokko dura garuu gareen Dabratsiyoon Gabramikaa'el humnaan waajjira keessaa kantiibaa Geetaachoo muude kana baaseera. Guyyaa kaleessaa kantiibaan garee Dabratsiyoon Gabramikaa'el muudame gargaarsa waraanaatiin balbala waajjira kantiibaa cabsuun seenee kantiibaa Geetaachoo muude achi keessaa baasuu sagaleen Ameerikaa afaan Tigree gabaaseera. Dhimma kana kantiibaan waajjira keessaa baafames mirkaneesseera. Obbo Kiduu Gabree yookaan kantiibaan obbo Geetaachoo muudan hooggantoonni waraanaa Tigraay humnaan waajjira kantiibaa cabsanii seenuu himan. Kantiibaan waajjira kana cabsee seene jedhame obbo Radaay Gabra Egzaabeer ture. Dhimmicha ilaalchisuun Radaayinis deebii laatan. Obbo Radaayin sagalee Ameerikaatti akka himanitti osoo ummataan hin filatamin dantaa ofii qofaaf aangoorra turu warri barbaadu waajjira kantiibaa keessa ta'aa turuu dubbatan. Mana mareetiin muudameetiin ji'a 3 oliif waajjira osoo hin seenin ture kan jedhu Radaay Gabra Egzaabeer yookaan kantiibaan haaromni Dabratsiyooniin muudame kun rakkoon akka uumamu waaniin hin barbaanneefin haga ammaatti waajjira osoo hin seenin ture jedhama. Kaleessa immoo nuti waajjira kana cabsinee hin seenne ummanni magaalattii kallattii hundaan ba'ee balbala bana jedhanii warra Geetaachoo muudan kana gaafatanii jedhan. Garuu warri Geetaachoon muude hundi waajjira banuu didan. Kanaaf ammoo ummanni waajjiricha cabsanii osoo hin taane dhiibanii seenan jechuun akkamitti akka waajjira kantiibaa seenan dubbatan. Wal dhibdeen TPLF kun jabaatee kan itti fufe yoo ta'u kaleessa gama galgalaas magaalaa Adigudem kan jedhamtu keessatti dhukaasni guddaan banameera. Kaleessa naannawa asrii booda qaamonni qawwee qaban kan Dabratsiyoon Gabramikaa'eliin durfaman magaalaa Adigudem isa jedhamtu keessatti lola akka banantu ibsame. Ummata magaalaa Adigudem keessatti walitti qabaman irratti dhukaasa jabaa banameen hedduu miidhamaniiru. Garuu kan du'e haga ammaatti hin ibsamne. Dhukaasa magaalaa sanatti baname hordofee pirezidaantiin yeroo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa ibsa baasaniin guyyoota muraasa darbanitti dogoggora gareen qondaaltota waraanaa muraasa ta'e raawwatamaa jiruun caasaan mootummaa guutuu Tigraay keessatti diigamu itti fufeera jedhan. Namoonni nagaa sochii seeraan alaa kana morman rasaasaan rukutamaniiru kan jedhan Geetaachoo
Raddaa Adi Gudeemii fi kutaalee Maqaleetti lubbuun namoota sababa kanaan dabraa jiraachuu siman. Gocha hamaa kana gareen TPLF kan Dabratsiyoon Gabramikaa'eliin durfamu raawwachaa jiraachuu kan ibsan Geetaachoon haalli amma mul'atu waliigaltee Piriitooriyaa balaaf kan saaxilu ta'uu ibsan. Oduudhuma wal qabatee fi eduma baheen pirezidaantiin bulchiinsa yeroo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa magaalaa Maqalee gadhiisee baqachuu gabaasaaleen naannichaa mirkaneessan. Akka gabaasaaleen Tigraay ba'an hedduun agarsiisanitti pirezidaantiin kun qondaaltota isa faana jiran fudhatee magaalaa Maqalee gadhiisuuf dirqameera. Arra ganama immoo oduu achii baheen mootummaan yeroo naannoo Tigraay kan obbo Geetaachoo Raddaatiin durfamu yeroo ammaa wal dhibdeen TPLF keessatti hammaachaa dhufu hordofee mootummaan federaalaa hatattamaan gidduu akka seenu gaafateera. Akka isaaf dirmatanis gaafateera.